waggoottan shantamaa oliif hojii qorannoo qonnaa irratti hojjechaa kan jiru giddugalli qorannoo qonna qulumsa yeroo ammaa kana teeknoolojiiwwan qonnaa haaraa oomishaa fi oomishtummaa qonnaa dabaluuf gargaaran baasuudhaan dhamicha deeggaraa akka jiru beeksiseetii jira. Dhaabbatichi kutaalee qorannoo 11 addaan baasuun hojjechaa akka jiru kan himan daayirektarri giddugalichaa obbo Dabalee Dabala dhaabbatichi qorannoo qamadii irratti sadarkaa biyyaalessaatti xiyyeeffannaa addaatiin hojjechaa jiraachuu ibseetii jira. Teeknoolojii kana erga baafnee booda teeknoolojii kana baay'ifneet immoo gara qonnaan bulaa akka deemu taasifnaa jechaadha. As gochuudhaaf inni dura qorannoodhaan baafne sanyiin asitti baay'ifnu biriider jennee waamna nuti yookaan immoo masraach jedhu afaan sidaamaatiin yookaan immoo haadhoo jedhu afaan oromootiin sanyii haadhoo kana hin baafna. Erga baafnee booda jenereeshinii lammaffaa immoo piriibeezik jennaanii yookaan qidma masraach jedhu afaan amaariffaatiin isa immoo deebifnee asitti baay'ifna jechaadha. Erga isa baay'ifnee booda sanyii asitti baay'ifne kana immoo deebinee maal goona warra sanyii baay'isuuf kennina jechaadha. Maaliif nuti xinnoodha. Yoo xinnaate 3,000 kan oomishnu kana oomishneetu kun nama qonnaan bulaa hunda waan hin geenyeef warra sanyii baay'isuuf kennina jechaadha. Warri sanyii baay'isu immoo baay'isanii deebi'anii qonnaan bulaa keenya bal'aadhaaf akka inni qaqqabu taasisu jechaadha. Kanaaf qaama adda addaa wajjin wal taaneet bifa kanaatiin hojii qorannoo adeemsisaa jirra jechaadha. Qamadiiwwan gosa adda addaa kunneen haala qilleensaa fi gosoota biyyoo adda addaa keessatti dhibee dandamatanii oomisha gaarii kan kennan ta'uu fi kanaafis adeemsa qorannoo garaagaraa keessa darbuun oomishtummaan isaanii kan mirkanaa'e ta'uu giddugaleessichatti ogeessi diqaalomsa sanyii qamadii ibsaniitii jiru. Sanyiiwwan fayyummaan isaanii mirkanaa'e fi dhibee dandamachuu danda'an qonnaan bultootaaf faayidaa maalii qaban gaaffii FBC'n qorannichaaf kaasedha. Faayidaan inni argamsiise maal fakkaata jennee ilaaluudhaaf akkuma biyyaattuu oomishni qamadii dabalaa dhufeera akka biyyaatti jechuudha. Fayyadamni isaas baay'atullee oomishni isaas waggoota darbanirraa gaafa laaltu dabalaa deemaa jira jechuudha. Kun immoo kan ta'uu danda'eef teeknooloojii oomishaaf oomishtummaa dabalanii fi akkaataan qonnaan bulaan keenya teeknooloojiitti fayyadamus waan fooyya'aa dhufeef kun qamadii oomishaaf oomishtummaa isaa sirriitti fooyyesseera. Gama sanyii filatamaatiinis sanyiin nuti qorannoodhaan baasnu bu'aa gaarii akka argamsiisaa jiranitti ilaalaa jirra jechuudha. Qorannoon giddugalichatti qamadii irratti gaggeeffamaa jiru sadarkaa biyyaatti oomishaa fi oomishtummaa qonnaa dabaluu keessatti ga'ee guddaa qabaachuu ibsameetii jira. Giddugalichatti ogeessi qorannoo fi baay'isa sanyii gama isaaniitiin qorannoon oomishtummaa qamadii dabaluuf giddugalichaan qoratamu qulqullina maasii mirkaneessuu irra eegala jedhaniitii jiru. Sanyiin kophaatti kuufama akka midhaan warra biraa walitti naqneetu mankuusnu. Bulookii qaba. Bulookii isaati irratti kuufna. Egaa kuufnee booda kutaan keenya kun qorannoo sanyii keessaa kan jedhamu jira. Qorannoo sanyii keessaa kan jedhamu kun kutaa keenya kanaan hojjetama. Egaa finnee booda saampilii deemnee fudhanneeti. Saampilicha san garanatti finnee jiidhinsa isaa, dandeettii biqilummaa isaa, ammallee dabalee qulqullina isaa kanneen hin laallaa sertifaayi goona jechuudha keessa keenyan. Kana biraa kana fi dhibeeleen adda addaa kan mudatan ta'e dhibeelee isaaniis addaan baasnee sanyii kana keemikaalaan maknee akka faca'u gara rikoomandii gochuutti deemna jechaadha. Qonnaan bulaa keenyattis haa ta'u of keenyaafillee. Hanqina sanyii filatamaa amma jiru furuudhaafis xiyyeeffannoon hojjechaa jiraachuu daayirektarri giddugalichaa dubbataniiti jiru. Bara 1953 hojii qorannoo kan jalqabe giddugalli kun hanga ammaattis qamadii sanyii fooyya'uu adda addaa 120 ol qoratee baasuudhaan qonnaan bultoota biraan ga'u obbo Dabaleen dubbataniiti jiru. Kaayyoon keenya inni guddaan maalinni sanyii jalqabaa haga qonnaan bulaan barbaadu haga warri sanyii baay'isu barbaadu oomishuudha. Sana amma dandeenye itti yaalaatee jirra. Fuuldurattis immoo waggaatti yeroo lama oomishuudhaan warra sanyii baay'isuudhaaf sanyii kana dhiyeessuudha jechaadha. Kana jabaannee jenna. Hamma amma oomishnu kanaa ol deemus nutti ulfaata. Maaliif yoo jettan hojiin qorannoo xiyyeeffannaa barbaada. Sanyii baasuu dhumsaatii xiyyeeffannaa barbaada. Sanyii tokko baasuudhaaf, vaaraayitii tokko baasuudhaaf yoo xinnaate waggaa 10 itti fudhata jechaadha. Tamara maalitti yookaan immoo qorataatti jechaadha. Egaa sanyii kana hunda baasee immoo deebisee erga ba'ee booda immoo bakkitti sanyii baay'isan immoo barbaachisa jechaadha. Bakkitti baay'isan, lafa baay'isan jechaadha. Nuti lafti amma qabnu hanamma hojjennu kanaati. Tarii gara fuulduraatti
qaama dhimmi ilaalu wajjin wal ta'uudhaan lafni dabalataa yoo argate sanyii haadhoo kana caala haallitti baay'ifnu jiraachuu ni mala. Giddu galichi bara kana sanyii qamadii gosa 13 kuntaala 3347 qonnaan bultootaa fi qaama sanyii baay'isuuf kennuuf qophii ta'uu himanii jiru. Qooda fudhattoonni birootis sanyii baay'isuun hanqina sanyii filatamaa akka waliigalaatti mul'atu furuudhaaf qindoominaan hojjechuu akka qaban dhaamanii jiru.